Biyani wajjiniin hojjannaa maatii koo nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaadha. An nagaa kooti jira galata waaqayyoo kallattumaan gara hojii isaatiitti deebina. Nageenya jaalala waaqayyoo isiniif haa baay'atu obboloota koo har'aa biriyaanii roobiyaniin hojjedhaafanii asitti tomaatimii shunkurtii naci shunkurtii fi jinjimbiliin qaba. Asitti xaabbafachaan jira kana gubbaarra isaati irratti gochuudhaaf. Qimaqimamii baaraatii filfila suwaadii kaamuunii buqqas baraa baraduu hunda isaatiiyyuu asitti muradeen jira. Asitti tomaatimii naci shunkurtii fi jinjimbiliidha. Inni kun maatii akkuma argaa jirtan roobiyanii zayitiin hafeen jira. Waraqaa gaariin keessa godha akkasuma qarafaa akkasuma eelii fi kaamuunii miksiisa. Amma karaa keessaa deemuudhaan kana nama asirra itti dhufaa jira waan ta'eef iyyuu toomii fi jinjimbiliin itti dabaladha. Naci shunkurtii jinjimbilii jechuudha. Shunkurtii fi jinjimbilii itti dabalee. Erga fudhateen boodee kana qimaqimama itti dabalee immoo roobiyanii itti dabaleen jira. Shunkurtii adii fi jinjimbilii wajjin xiqqoo fi ammachal godhee qonnaan qadaada daqiiqaa 3 amma daqiiqaa 2 jechuudha. Daqiiqaa 3 akkana ta'ee jira. Amma ittiin dabala. Keessa qalbara banaduunisiyyuu filfila suwaadii kaamuunii baaraat mushakkat bisa argaan. Duuba tomaatimii itti dabala. Tomaatimii nafaa qaffaqaadhaan faqqaqqaadhaan ta'e amma maajii tokkotti dabaleera. Majiin akkana godhee akkuma argaa jirtu haala akkana fakkaatu wanta haasahaa jira. Kana booda roobii eenyu lama maankaa guddaa san lama ittiin dabala. Asii roobiin qaba. Maankaa lamatti dabalaa. Kana fakkaata
bilchaateera kaloriin isaatis roobin ergatti dabalameen booda asimo kasbaraadha banadoon isaadha inni kun immoo shabatiidha ani mureen firiijii keessa qaba waan ta'eef iyyuu sin firiijis xaqqamamuu dandeechu amma isa kanatti hin godha dabalan jira kasbaraas banadoon shabati hunda isaatiyyuu waliin ga'ee qadaadhaan kanaaf neerran amma asimo roozii kiyya baafattee miicuudhaaf hin deemaa jira nafaana tura roozii kiyya miicattee fixee ashaboo xiqqoo ishiitti hafidha maaliif akka naaf dhedheeratuuf jechuudha innimsa jaatee roozii koo jalatti ergan qixatti rubiyaanii koo isan hojjetatee asitti qimee isa kana itti godha waan ta'eef kan qaba. Kalau sama fixeera